Ah yaa balloo kiyya, yaa habiibi kiyya, an rakkadhe biyya tana keessatti, ati achi asii deemnaani mee maalumaa yaa baara sirraa si of yaa abaar kiyya. Eh? Aboo namni na dubbatee ta'a silaati na biraa dhabamna jechuun magaalaan na garagaltee jechuun baaris ati nama si malee hin qabu as keessaa, ani ati asii deemnaan jechuun na garagalanii warri ni beekta jechuun as keessatti maqaa dhawullee waan nama adda addaa kasirra horrisu kanarra horrisu jira, if biraan si dhabuu kiyyaaf nama meeqaa narra horrisu jira. Maal siin jaan? Maal siin jaan? Aboo ilaa mana kiyya dhufanii jechuun nama meeqaatu ulaanattu jira yaa baarsu waan asoo na dhiiftee akkamitti deemtaati, ilmaan kee jechuun Fatihaa Hamzaa kee, ilmaan kee sit dhiiftee, ana sit dhiiftee, an nama simaalee jaalladhuun qabu. Na deebisuuf waan akkana naasanii akka jiru natti himi gaa. Yaa baar waan si dhoosu niin qaba. Laa wallahi ji'a siin amanaa wallahi. Dhugatti amma waan si dhoosu hin qabu baarsu waan dhaggeeffadhu, yoo deeminsa taate gad deebiiti. Fatihaaf ijoollee tiyyaas asii ganda galchineeti asii jechuun waa'ee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kan addunyaa kana mara irra jiraattu? Arraan tana maaliif sagantaa keessummaalee na bira dhuftee kuttee agaatanii jirtanii? Waa'ee firootii fi waa sooressa yeroo ijoolleen hedduu deemtanii dubbaa jirti, ammallee hedduu waliin jiranii isaan biratti hin deemu jeen taa'aa jira. Fi iddoo kanaa isinii mara jeetti ragaa jechuudha. Akkas ammas Ahmad Nuureetu raajitti jechuu akkas siirii godhadhaan jedhanii jechuu waa hedduu nagayuu jira. Mee akkamitti jaan uummata keenya warri keessaan dhufee yeroo hedduu raajuu kana dubbatus argutti hin jira. Innis na beekaati naaf hin mijjaa'in waan ta'eef saniifin usee har'a keessummaa na biratti kutte agartanii akkas gaamcaan galgala dubbisee kutee har'aan tana waa'ee jechuu isaati, waa'ee Ahmad Nuureetii fi waa'ee raajuuti. Raajuu mana keessanii maraachanii dhugaa nama rifachiisu uummata keenya jechuu waan hedduu qalbii nama nyaatu, waan hedduu jechuu Oromoo ta'e duuba deemsu, waan akkanaa kana dhiisuu qabdan. Isaan maraachitaniif amma waan takka ta'a argattan qabdan uummata keenya. Amma raajuu yoo maraate yoon illee du'anas biiraan waa takka keessa argattan hin jiru. Garuu isin jechuun warri haa godhu kuni inshallah numa sirrooytan. Kami ciruu sirraa'ee numa sirrooytan jeeti yaada. Garuu yoo viidiyoon kun isin dhufte akkuma agartanii seenaa laalaa jechuun waan kanarraa keessattuu warri waa'ee kanarra jiru if gorsuu jechuun waa kanarraa dhaabbachuu akka dhaabdan yaalii godhachuu kiyya. Waan biraatiif isinitti hin dhufne, amma duraas jechuun isinitti hin dhufutti hin jiru, waa'ee keessanii raaquban qabu. Hedduu takka raaquban qabu beektaa, wanni jechuun karaa keessan na fidee, wanni jechuun akkana kopxii ta'e kopxii na teessee akkanatti na labsu jiru waan biraatii miti. Uummanni keenya hordoftoonni jechuun gameeraatiin keessaan dhufanii akkana raajuun maraata, raajuu dhaqqabaa, raajuu dhaqqabaa, raajuu jechuun namni waan biraa dhiisee raajuu jechuudha. Irra deebi'ee hedduu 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 jechuudha. Sanumaafuu warri raajuu qabdanii saffisaan jechuun raajuu gad lakkisaa, qilleensa nagaa kanaaf uummata keenya firoo kaddoo asuma gubbaadhaan jechi keessa jechuun gochi keessa lama waan wal qabatuuf wal fakkaata jechuudha. Siif sooressaan badii kanarraa yoo taa'uu baattanii niin tura malee isin biraa siin dhufa bakka ati keessattuu firoo an jechuun siin kabaju ture abii kiyya ni beekta. Firoon saahiba kiyya ijoollee gaafa guyyaan dhuftu halkan deemte jechuudha. Karaarra miilaan deemtee na barbaada turte, firoon saahiba kiyyaa isin irraan tasgabbeessaa jeetiin lafatti qabee ijoolleen akkasii na biraa kuttee ittillee hin deebine, maaliif uuma biraarraan jira jechuun ammaas rabshuma akkanaa ta'u fakkaattu garte. Ta magaalaa tana keessa guutuu wallaahi jechuun uummanni keenya yoo asirraa akkana jennu amantii fi quubsaa isaanitti hin dhaga'amu. Maaliif kijiba haasoyinaa jechuun itti fakkaatti. Wanna kana waan gartee uummanni keenya irraa iyyuu jiru. Wanna kana waan uummanni keenya jechuun ittiin miidhamu jiru, ittiin roorfamu jiru bakka kanatti yeroo hedduu gaana dubbatanii akkuma duniyaa faa abdii faa manaa baaftetti baasinaan jaan. Ififuu kanneen biis ta'ee jechuun fiiduu takka maree galakkisitu hin jiru agaruu jirtanii, waa'ee irreechaa qofaa guutaa galakkise sanuu akkas waa xiqqishee jechuun gammachuu irreechaatiif baar akkuma adanii kuteen jechuun hin galle baaris. Amma waan kanaan dubbadhaa saniin dubbadha ifumarraa jechuun kar takkattis ummatuma kanaa amma jechuunis gamta gagareetiin eega isin waa'ee kana dhaabuu baattanii mee rabbiin na gargaara jechuudha. Warruma duraan hama inni san isaanii dhaqeetiin isaanii wajji gargaarsifadha rabbi jechuun uummata kana dhaqee mana isaan galanitti bakkee isaan ta'anitti warra waan kana dalagu inni hanga tokko nin dheeysa malee nin jibba malee numaan beeka. Akkas jiras gad fageenya micciirii beekaa beektaa. Micciirii nin dhaqaa nin fudha ijoollee hanga takkaas. Amma nureetti jechuun warra raajoo akkas godhee obboleeyyan kiyya karaa nagaatiin dhaqeetiin tasgabbeessa. Yoo inni dadhabellee yoo inni jechuun akkas gaa namni gaa yoo waa karaa dubbattee ni fincila lafaa kaa waan ta'eef keessaan dhaqeetiin tasgabbeessaa yoo isaan didanii hanga nama takka fudhee itti dhaqee danda'an araara buusanii yoo dadhabanis bifa isaan fedhanii jechuu wajjin adda galuu dandeenya karaa kanarratti. Raajuu kana gallakkisaa raajuu kana nama hedduu takka iraa waywaachuu jiran jechuun uummanni iraa mataan dhukkubu jira. Achi duraas gaa. Egaa akkas uummata keenya amma duraas nama hedduu kana godhu jiranii jechuun roorroo fi waan hin taane uummata keenya irratti gaggeessu jiran. Kana uummanni keenya numaas ni arkaa, nis ni arkaa, nis dubbachuutti ni jira addaan hin dhaabne ilaarra jechuun. Maaliif wanni waan kana gaa biyya kana keessa kaase waan kana biyya kana keessatti uume ilaa amma ibiddi dhaamuu didee ammallee nuti shakkii isin irraa qabna nuti jechuun uummata waan kana kaasee fi kadhaabeef kadhaabbatees shakkii irraa qabna. Maaliif irraa qabna? Yoo haa jechuun waan kana dhaabee yoo karaa nagaa dhufanii uummata isaanii kanaas jechuun warra duraan hojii hammaachaa turanii karaa kana fiduu danda'uu qabaachuu qabanii yookaan an amma akkam na fakkaatti akka yaada kiyyaatti kaan asii dhaabee kaan achi hojii isaanii itti jiran na fakkaatti. Akkan jenne maasii uummanni kun dhugaan warreen waan kana dhaabee uummata bira dhaabbatu jira. Yaa yaadni akkanaa kun nama rakkisa jechuudha. Nullee maraataa gootan har takkatti. Uummata keenya illee akkasuma maraachitan. Namni gaa uummata keenya haa akkas teessan arkee ifiifisuma maraata. Hedduu sagalee ol fuudhee dubbachuun qaanfadheeti kan inni asaasu jiru uummata keenya isin duratti jechuudha. Haa ta'u inshaallah raajuu gallakkisaadha yoo gallakkisuu baatan namni fiidoo kan agare yoo raajuu gallakkisuu baatan qiyaamaa biraa bu'a magaalaa tana keessatti beekadha. Wanni isin hin jiru kanuma malee wanni biraan jiru. Akkasuma firoo atis yoo siifi sooressaan ijoollee dhiisuu baattanii akkas waa'ee kanarraa dhaabbachuu baattanii akkumaan kaleessa uummata keenya irratti waan isaan dalagan jalatti agaree isaan goosse gartee har'allee akkasumattiin isiniifis ta'aa jira. Yoo karaa hammeenyaa haatan hammeenya jechuun handaqa isin buutan isin jala bu'een fuudha malee wanni handaqa isin jala bu'uuf waan biraatii miti. Akkuma gartee karaa nagaa irratti tarkaanfattaniiti jeeti malee waan biraallee seenaa uummata keenya. Rakkoon gaa nama rakkifti namayyuu beeka. Anuma jechuun waa'ee isaanii kana dubbachuus qaanfadhe jechuun nis nama rakkisee waa hedduu firaa use beektaa. Garuu gaa usuu fi callisuunis nutti nutti jechuu dasjeetii miti hanga dandeenyu irraa dubbanne hanga dandeenyus tattaaffii godhu jirra. An ammaan tana boru sagantaa biraa qaba. Eenyu bira deemtanii naan jettanii an boru micciir biratti hin deeman fufuu. Har'a keessummaan irra oole isin jee isinitti himeetiin jira. Boru micciir biraan dhaqu deema micciir bira dhaqee akkana akkana turinaa naan jaayina dhufanii irraan tana sababii turinaa kanaa jechaan har takkaanis turinaa galchuu har takkaanis micciiruma sanuu dhaqee lafa qabee akka manguddootti nama si bira jiru kaan ni beekta akka abbaa manaa qabdu jeeni gaafadhe. Firraa jechuu dubbii kana mala mala godhuu deema. Boru jechuu guyyaa boru kana. Arraan tana wanneen fiidoo kana hanga kana isinii maree isin galakkisu jiruuf yoo agartan hangaan isin biran geenitti waan kana yoo sirreessitan jechuu kiyyaaf. Yoo hin sirreessinu ta'e yoo hin sirreessitan ta'e akka isin sirreessitan karaa isin sirreessitaniin isin jechuu isinuma biraan jiraan haasoo gabaabaa achi qabi as qabi osoo hin ta'in wal miidhuu fi hororsuun haa xiqqaatu uummata keenya nuti keessattuu horii biyyaa bee fil lamaan kuni walitti hirkatee waa waliin dadhabu wal kuffisuu miti walitti yoo hirkatee hojii dhaabbatee waa waliin dadhabu garuu warreen gartee. Bifa biraatiin da'annoo godhatanii gartee uummata keenya miidhaa fi rakkoo waan hin taane irra gaggeessaa turtanii irra gaggeessu jirtanis waan akkanaa dhaabaa obboleeyyan kiyya waliin isin jiru kanumaa waan wanta biraa hin qabu. Hangaafaa micciirii fi hamaqoo fi kun hundi uummata keenya dabalamanii hin gammade dhugaa akka namni nama du'e garatti hin gammade jechuudha. Irra guddaan namaa egaa nullee amanutti hin jiru. Haa ta'u hanga dandeenyu goone hanga beenyus goone hanga tattaaffii jechuun hanga humna keenyaati waan humnaa ol ba'e egaa akkas ni jira uummanni Oromoo bal'aan akkasumaa ni jira uummanni keenyaas qeerroo fi qarree qaqqaaliin warreen humna keessa ni qabu suma jiranii Najjaash haalun raafi taakka Firoo fi sooressa akkasi kiyya ammaan tana naannessu jiru raajuu isaan kanaa magaalaa keessatti fi magaalaa dakkan dakkaa godhu jira. Baarilleen akkuma manaa been kara haajaan qaba bakka biraatiin dhaqa jee egaa magaalaa keessaa bee magaalatti hin deemne yeroo hedduu miidiyaa kanarraan deemu jiranii isallee ol kaasee hin dubbanne maaliif hin qaqqaanfadhee bas yaani abbu takka hidhaa isaatiif abbu takka Namni hin qaanfatuu namaan jaa namnummaan keenyaa ni jaanii yeroo hedduu akkasuma jettanii sanumaa firaa'us waan biraatii miti ammaan tana fiidiyoo raajuutiif wanni kana waraabeef raajuu akka furmaata laattaniif jechuuf firoo fi sooressaan akka waan kana dhaabdan jechuuf kanaafin isin waraabee uummata keenya warri fiidiyoo kan agaree ragaa keessan jechuun ragaa uummata kanaati ragaa keessanis karaa keenyaan wanni nutti hafe akka hin jiraanne beekaadha. Boru sagantaan waan qabnu isin.